Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaallatamtoota obboleewwan Minaal Aayidii bagattiin siin ga'e warra chaaniyaala Umarayyaan jalatti argamtan. Ciid aleena alaikum taqabbalallah wa minnaa wa minkum saa'il amaal bagattiniin siin ga'e Iidal Mubaarak iidakum iidan sa'iida siniin jennee jirra. Bagattiin siin ga'e maashaallah nuti immoo istirahaatti dabarsaa jirra. Maashaallah tabaaraka rahmaan baga geessanii baga rabbiin walumaan nu qaqqabsiise namannaan dumaa waggaa waggaa nagaan gammachuun qaqqabu rabbiin nu haa taasisu. Maashaallah tabaaraka rahmaan hiidiin isaa hedduu tokko namatti tola. Baga gammaddanii baga rabbiin walumaan ittiin nu ga'e iidukum iidan sa'iidaa isiniin jenna. Taqabbalallah wa minnaa wa minkum saa'ilal amaal. Rabbiin kabaranaa kabaree garee rabbiin nu haa godhu rabbiin nurraa haa qeebalu. Hunda keenya irraa yoo rabbi keessa jaaladha isin kabaja obboleewwan qaqqaalii gaggaarii ilmaan hayyaa maashaallah rabbiin inshaallah nurraa haa jaallatu rabbiin nurraa haa qeebalu salaata keenya du'aa keenya zikrii keenya sadaqaa keenya rabbiin nurraa haa qeebalu kabaranaa kabara egeree rabbiin nu haa taasisu isiniin jenna habaabii fillaa kan rabbi akka isin jaaladhu isin kabaju calamoo rabbi isin haa jaallatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nafana tura astarahaan sin agarsiisaa ishee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota jaallatamtoota chaanaala Umurayyaan jalatti argamtan akkam nagaa keessanii jirtu. Iidal Mubaarak aleena alaikum taqabbalallah wa minna wa minkum saalil amaan saalil amaan antum khayr khalamatkum khayr. Idin akkam isin bira nu bira alhamdulillah rabbil aalamiin alhamdulillahi rabbil aalamiin idii bareedaa istirahaatti barsaa jirra. Ishqiidhaan maashaallah tabaaraka rahmaan hedduu tokko das nutti jedhee Allahumma lakal hamd rabbiin kabaranaa kabaree kireen waa godhu namannaan dumaa nagaadhaan qaqqabee dabarsuu idii kan rabbiin nu haa taasisu rabbiin nu hanqisiin waggaa nagaa guutuu akkasumatti maatii ahlii hiriyoota fira keenya musliima kulli rabbi nagaan haa qaqqabsiisu maashaallah hedduu tokko das namatti jedha maashaallah tabaaraka rahmaan bakki kun mazraanis guute maashaallah ejersaa kun roomaan isaa roomaan kun roomaan ilaa fireen isaatu akkas argitanii fireen isiitti mul'ataara roomaan wanti kun roomaan isaa roomaanii maashaallah biyya keenya guute roomaan maashaallah tabaaraka rahmaan das jedha maashaallah tabaaraka rahmaan maashaallah sirriitti bal'aadha iddoon sun ijoollee itti taphattu achi immoo teessoo dubartiiti dhiirriif dubartii waliin makuu maashaallah biyya kanatti ajnabii faana wallaaquun hin jiru das namatti jedha maashaallah tabaaraka rahmaan isin bira akkami iidiin nu bira alhamdulillah yaa ishqiidha kaammannaa maatii bira ga'uu maatii bira jirru yoo ga'uu baates alhamdulillah bakkum jirrutti nagaan qaqqabuun waa guddaadha alhamdulillah rabbil aalamiin naa tokko tokko akkana ba'aniituma akkanatti biqiltuu wal fayya arguun neemaa guddaadha garas immoo namni guutee yaa'u kaa jirri jiruu kanaaf garas natti hin tolle garas kaameeraatu jira kanaafi maashaallah tabaaraka rahmaan hedduu tokko das namatti jedha rabbiin kabaranaa kabaree garee nu haa godhu namanni hundumaan nagaadhaan gammachuun iidii kana qaqqabee dabarsu rabbiin nu haa taasisu rabbiin nurraa haa qeebalu sooma keenya salaata keenya rabbiin taqabbalallah wa minnaa wa minkum saa'il amal rabbiin subhaana wa ta'aalaa baga nagaan itti isin ga'e maatii koo chaaniyaala Umurayyaan hordoftoota koo kan rabbi akkasiin jaaladhu isinillee na jaallattan maashaallah manni kun ol achi fagoo jira keessa sirriitti bareeda bal'aadha yaa garuu nama jira kaameeraa jira achitti suuraa kaasuun namatti hin tolu. Kanaafin gara kana garaa namni hin jiru isinii waraabaa jirra maashaallah qilleensi isaa ayyeriin isaa das jedha. Hin qabbanaa maashaallah tabaarakallah namatti tola. Kottaa bunnis shaayinis jira daawwaa halaa maashaallah foon wanti barbaaddan guute nu bira yaa kochan akka biyya keenyaa jiraachuu baate. Maashaallah tabaarakallah maashaallah biqiltuu kun inni argamu biqiltuun kun faayidaas namatti jechutti leemona biyya keenyaa. Wallaahi kun tokko kuteen jira. Inni urgaa, maashaallah. Leemonni jira, chigginyiin adda addaa garasis guutee, firaafireen guutee, garas kara dhiiraa fa'i guutee jira. Karri kun immoo kara dubartiiti. Biyya kanatti dubartiif dhiirri, maashaallah, waliin makatu das waan nama jedhu keessa. Ajnabiin bakka kana, maashaallah, tabaaraka rahmaan. Leemona jira, ejerris jira, wanti hunduu guute as keessa. Maashaallah. Inni urgaa na fuunfatanii, maashaallah. Amma wanta hin beekamu qaasa. Qilxuu hundoo keessatti teessoo saba bakka fedhan taa'uus dandeessu. Maashaallah, tabaaraka rahmaan. Namatti tolaa, kottaan teenya, maashaallah. Tas jira. Teessoon garas jira, garanas jira. Maashaallah, tabaaraka rahmaan, namatti tola. Maashaallah jennee jirra. Innaa tokko tokko akkas ba'anii fataa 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 innaa jedhan das jedha argitanii. Akkasiin jennaa, kottaa waliin fataa fataa jennee dabarsina. Kottaa mee waliin dabarsina. Maashaallah, tabaaraka rahmaan, das jedha warri kunis. Allah. Biqiltuun lafti isaas marga bayyaanatii akka babbareeduuf, akka zeenaa ta'u, akka itti ol ka'anii das namatti jedha. Maashaallah, tabaaraka ማሻአላህ፣ ተባረከ ረህማን። ኢደል ሙባረክ አለና አለይኩም፣ ተቀበለላሁ ወሚና ወሚንኩም። ኢደል ሙባረክ አለና አለይኩም፣ ተቀበለላሁ ሚና ወሚንኩም። Das nuti jedha. Gabaan isaa, biqiltuun isaa, lafti isaa, ayyerri isaa, qilleensi isaa. Mashallah. Mashallah. Lafti namatti jedha. Eegatee lafa teenya kootta. Lafti das jedha. Lafti isaas das jedha. Mashallah. Biqiltuunis guutee jira. Mashallah, tabaraka rahmaan, das jedha. Biqiltuu bayyaanatiidhaan jira. Anata feetantu jira biqiltuus, mashallah. Mashallah, tabarakallah. Mashallah. This is it. Shukr ya Rabbi, mashallah, mashallah. Amritti kunis, mashallah. Mashallah. عصفور نرجع هاني. Mashallah. العصفور معك. يزين. عصفور معك. تسجد. خليك خليك، العصفور معك. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Gabaan kun das jetti. Ishituun bareeddi. Ababaa ta'a, lamlamii ta'a, naannoon keessaniyyuu. Na tokko akkana bobba'anii waan arongaadee akkana das jedha. Qilleemoo tokkos jira. Mashallah. Isin das jedha. Inni kunis hin bareedaa. Mashallah, tabaraka rahmaan. Guutuu bayyaanatiidha. Lafti isaa tasnatti kun immoo iddoon kun marga bareedduu qaba. Bal'aadha sirriitti, mashallah. Bal'inni isaa amma akkana jedhanii himamu. Das jedha, iddoo tokko bareedaa, mashallah, tabaraka rahmaan. Rabbiin egaa ida keenya ida milkii ka barakaa ka bara egeree Rabbiin nuuf haa taasisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu jaallatee nurraa haa jaallatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Du'aayii godhaa ishee.